Kukumbista baashii eessa takka qabeenya. Waan hunda qabda waan gurgurattu. Kun waanan gurguruu siin qabu. Jettee farda ta'uu kee of irraanfattee maaltu daaka kun? Kun waa'ee kanaa beektaati. Illi menee monduu maal na ilaalata? Mortuun kun. Gara natti dhiqinaasi. Ishiin haadha manaa ishee sadaffaadha. Mooraa koo keessatti oolu taaltee dhuftee gangalchii taaree duuba. Sitti hime. Leenca ajjeesanii dhiira ta'uun jedhee maaloo dubartiin ajjeese maangistee koo harka koo qabe. Namni haa dhufaa dhufetti guyyaa tokko sitti galagalee maraa. Inni irraa ammaa sittuma deema. Lubbuu kee wal keessaa baafna. Iddoo tokkotti eenyutu hin jiraatu qaba. Leenci lama biyya tokko keessa hin jiraatu nani. Siituma ta'a. Nagaatti dhaammatu waan balleessitu waan qabdu. Kukumbista baashii eessa takka qabeenyaatti hin tuqin jedhaa turte kaa kukumbista baashii abbaa barbaade sodaadhe galee biddeen nyaadheen beeku ani hin tuqin. Uffata dubartii hojjedhu, uffata dubartii uffatte na goyoomsu yaa. Maal oofan nyaadhe kaa? Maali kaa? Maalo mangistii kottu harka na. Maalo maali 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 ani mana bittiisitee kaa mana bittiitu gaabii uffatessee maalo. Eh? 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 Kootu fudhadhu kaa harka na hidhaa kootatu nan galaafadhe bofan nyaadhe harka kan nyaate. Eh? Maali kaan maalan beekere? Leenca ajjeesanii dhiira ta'uun jedhee maaloo dubartiin ajjeese maangistee koo harka koo qabe. Eh? Hello. Eh? Hmm? Ha? Iddoo teetten uffannisa malee maalan godhare? Dubartii harka. Maaloo ka'e ka'ee. Eh? Inni ofii maangistee inni ofii. Maal gootati? Maaltu maal ta'e? Maaltu maal ta'e maal niree maal namittii ta'e si galaafadhee oole miti? Maal taate maal si gooti? Ati namicha na seetee anaan asitti na galaafattee oolte. Maalan godhare ani onnee kootu badaadha. Leenci lama immoo biyya keessa hin jiraatu dhanii saafanii. Maal goota ati qe'ee namitti murtuu kanaati maal goota? Waan meeqa akka inni nama meeqatti mooraa oddoo namaa jala deemee waan meeqa akka inni godhaan beektu. Ani maalan godharee karaa irratti na dhaabanii too. Akkami geete nagaa geeti nagaadha. Akkam Nagaadha geeti. Naguma. Maali obbo Caalii maaliitiin immoo Caalii jedhi na waami attamuufi. Naguma. Maali isaa deemu kan jedhe uffata. Buqqaa tokko gurguradhee kan deebi'aa. Ati giiftii koo rabbuma sii godhe waan hunda qabda waan gurgurattu kun waanan gurguruu siin qabu. Akkuma kophaan akka kunuunfeeraan kophaanuma galee kophaanuma mana keessaa ba'a. Amma innan jedhe amma kophumaa wayii tokkos mataa kana yaabdee ganna qabdi. Atis immoo kunoo maali haasamatti nattammaati. Sitti bareedee moo jira? Eh? Maali bareedinni kunis maal godha jettaniiti. Kunoo carraa ta'es maal ta'e maal beeknaa kun abbaa manaan dhirsiisoo nurra hin bulu. Na ta'u kan keeti kan kee sirraa buluu dide. Atis anis kophaanuma kanatu nu ajjeese. Maaluma goona amma nan jedhe. Waan iyyuu siin mari'adha namni wayii hin jiru miti amma duuba. Haalli kun gurra qabdi. Haalli kun maaliif waan hin jirre jedhe ati kophaanuma gangalachuurra. Anis achi qorri kaballaadhaan mataana naannessuurra yoonuma. Maal Jabaata. Yaada keessanii fa godhame. Yaada yaada jetteeti. Namni kophaa jiru jedhani rakkataan ulfa fuudhata jedhan ta'e manni koo kun kun namumti midhaan tokkollee ileera naa buusu hin jiru. Bunallee nan irratti naa deebisullee hin jiru, namni naa danfisu hin jiru. Maalumaaf yeroo tokko tokko dhufta'ee mana koollee waan hin jettu jechuu kooti beektaa. Yoo na gargaarti maal ta'a jechuu barbaade. Isin haasoftan kun waa tokko ifa naan taane, bukkee bukkee deemtan kana ifa godhaa. Nu kan nyaaraan hin beekne itti maruun dhageessu jedhe. Maali, ani waanuma sitti mume hamma dhufee sitti gangaladhutti namni waan haa kennu hin jiru. Ergan haadha manaa koo sana waanuma see sanatti iyyuu qalbii na nyaataani, waanuma madaa garaa kootii kana natti kaafte. Itillee waa bishaan keessa buusan achitti goggogne taane. Kunoo giiftii koo kophummaan na ajjeese. Kottuu dhuftee mallee barakaa wayii irra naatti naan deebiftu, yoo na gargaarti maal ta'a, manas achumaan bartee yoo waan jechuu kooti. Maal giiftii koo, kana caalaa maalan si rakkisaa miti. Amma utuu mana koo dhuftee midhaan wayii irra naa buuftee nama qixxaa wayii naa qixxaa'ullee nan dhabe. Mee waan danda'amu kanatti fakkaatu. Maali, sitti si bee murtaa'u bee. Ijoollee shamarranii dafanii nama waan hin jedhani. Ati garuu bee ati na hubatta siin jechuu kooti bee, nama rakkatanii. Tuu dhuftee mana kun attoo iftee. Hoo'an bare bee. Hoo'an bare, kun harka duwwaatti kun akkanitti midhaan gombisaa keessaan tuuti nyaatee fixe taa'ani. Dheengadda dhukkubsadhee ciisee achitti kun waggaa tokko guutuun ciisaa bahe. Nama na gaafatu nan dhabe. Midhaan namaa naa gashu nan dhabe giiftii koo. Na maaloo garaa natti hin jabaatin. Ani immoo akka argitu kana hin dulloomne bee, adumatu aariidhuma kanatu qofummaa kana mataa keessa na dhahe malee. Ani maal ta'uu kan keeti. Kanaaf giiftii koo, mee kottuu mee mana koo naa ilaali, waan an jedheefan qaba. Wayiifan jedhe dhageessa, waan namni guddaan jedhu moo hin jedhin. Mee garaa na nyaattanii dhufee tana san ilaala gaa. Yaa shoo, Waaqayyo tole siifa jedhu giiftii koo. Yoo ulfaadhu gaa. Egaa maalumatti si eegaa. Tole. Dhageesse? Illi bedee monduu maal na ilaalata? Mortuun kun biyyatuma qota malee maal na galchine? Hoo ishiin illi mettee duute naani. Amma maal hin jedha qaamani, harkina xuraa'ee oliin, harkina xuraa'ee oliin lafaa ka'ee meeqatu maneera immoo ani waanuma ni jaalala kee qabu banee. Sitti be, sitti be, sitti be, sitti be, sitti be, hin badda, sitti be, sitti be, sitti be, abbaa barbaade sodaatee kan eebbee, sitti be. Mooraa koo keessatti ol utaaltee dhuftee gangashii taaree. Sitti me, sitti me, sitti me, ilaa, abbaa bare, kootu, ilaa, sitti me. Qophaa'e, qophaa'e. Biyyoon abbaa keenyaati. Tole. Sitti me, sitti me, ilaa, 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 ilaa. Afachuu, afachuu. Kanaan gurra seen irraa mura jedheen ture akka. Kanumaanan gurra isaarraa galagalchadheen ture. Biyyoon baasee nyaata. Namni hunduu maal namitti natti fakkaachaa jira? Immoo itti ta'uun haasaa beeku kun. Maali kukubbisee dhufe? Ati dhiirse abbaa barbaade mormee ta'ee jedhaan dhiira abbaa ishee. Na sossobdee giddii meeqa na harka baate. Maarra abbaa kun nasii gadi fiigaa ture moo eenyu ture? Maanni namni maa hee? Wayyoo, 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 wayyoo. Intala fardee jettee jettee jabanaa kun, ati qoy maalidha yaadeetta? Maa dhooliin tisa ani badee ni Maa dhugaa jallistaati? Maa dhugaan jalisi? Jabanaan kun maal akka ta'e beekta? Guyyaa gaa'ela keenya kennaa naaf kenname. Jettee jabanaa kun irratti cabsita. Jabanaa maaliin cabse? Ani fardaan mana keessa gulufamoo? Ani badee gaa jettee jettee farda ta'uu kee of irraanfatteera. Maaltu daaka kun? Waa'ee kanaa beektaati. Kun ikko kana jechuun maal? Guyyaa kennaa kooti. Kana guyyaa gaafa gaa'ela keenyaa kan naaf kenname. Waa'ee kanaan beeku. Farda ta'uu kee koraan fatta. Farda malee. Maal fakkaatti kun? Ayati mooraa kana keessa deemiti of hin miici. Giiftii koo yoo isaan baay'ee sotta dhiisuu wayyame. Akkasi kottu kana dheeti. Jettee jettee jabanaa cabsitee na dhoofiire. Dhiisi garuu uruu keessatti jallisaan. Anaa immoo akkasii haa dhufu qoy. Uy haa dhufu abbaan irratti goru laala. Galagalee silaaleen beeku. Sitti mee mola haa dhufu mana kana keessaa si baasan. Anaati immoo ila kanuma adda keetti dhoosee wanta dhufu nan ilaala. Kabaja moo jaallattu moo dhiisi la. Na kabajjee mana kootti dhufte siitu dhufe mana. Haa dhufu moo. Illaa giiftii koo illa isaatii haa dhufu jettee sagal waakkatu kun haa dhufu qodaa mana keessaa daakte kennaa koo daakte illa mee innumti ati haa dhufu guyyaa tokko sitti galagalee marafee beeka. Atu gibbiima keessa hunduu beekta. Maadha ati waxii hojjedhu yoon jedhu ashabootti dirgin biddeen tolchi yoggaan jedhu eedee qarxam maadhati hordaa. Jettee mataa irratti na fixaman barbaanne ana cabsee. Maal walitti bitii? Maal nama kabajanii? Kabaja maalidha kun kunoo narratti fidee na reebsista kan? Maal jecha isheen naan jedhiin ooltu naan rabsite waan isheen waanuma isheen naan jedhiin hin jiru taa'ee seeqaan arraba gajjate Na reebsista waan isheen naan jedhu. Amma qeema kootti na reebsista. Ani kanan jedhu. Jarri kun lammaan hojjettoota Wayyo wayyo abbaa koo nan bade kanuma yaa'ii carraa koo yaa'ii carraa koo maal qabsi Maal taate? Hoo cabsi hoo cabsi amma cabsi amma Cabsi haa cabsi. Dachon. Maal? Maal cabsite cabi gala gala. Natti dhiginaasi. Ishiin Hin banne reefu. haadha manaa ishee sadaffaadha. Hin jiraattu. Hin danda'amu. Akka malee mooraa kana keessatti immoo natti yaatu waa baasa. Deebi'e. Callis cilfaa. Hundi kee wanti takkitti wanta afurtu qabate. Dhaqi gidduu dhaabadhu. Dhaqi. Dhaabadhu gidduu. Kanaan booda ishiitu si nagoo ishiitu si naagganoo barbaadde. Wanti as achi jedhamu jiru. Hin jiraattu hin jiraattu sin danda'a sin danda'a. As keessatti immoo waca waamtanii naan gadi nu ari'u. Gadi ari'amnee naan immoo baadiyyaatti deemu keenya. Baadiyyaatti deebi'ee naan immoo namitti isin jiraachuu hin danda'u. Kanaaf hundi keessan jira hin jiraattu hin jiraattu hin jiraattu. Hin jiraattanii? Hin jiraanna. Kan. Argameeti carraa. Kan. Amma qabdu dhala qabdu. Gadi ol argeera. Gadi ol gadi ol gadi. Wanta jiru naa somnati. Seetu nattaan hundi kee atis immoo as keessa olii gad deemtee wanta biraan godhin. Gadi. Maaloo inni taat as keessa maali dhiqachuun wanta haaraa as keessa dhiqachuun hin jiru as keessa. Wanta dhiqachuu hin dhageessa miti atis asumaan wanta as keessa hin jirre dhiqachuun hin danda'amu. Ha? Inni dhiqisinaa michoo immoo intineedha. Abbi tokkichi koottaa dukanaa dhiqi koottaa ati dukanaa dhiqi ka. Ati dukanaa dhiqi ol seeni to'i. Ho'is bishaan ho'is jedhiin irra kaa'edhiin. Akkas jedhamu wanta mi'a sitti agarsiisani. Ol kan. Akkana. Akkanatti hiitee iddoo tokko teechista malee hin ta'u.